Buute. Ilma waggaa meeqaa? Xiqqoodha. Wayinii akka tasatti Isiin waa bitachuu buute qabamte affanamte. anuu ala ba'aan jiru wallaahi. Yaa ala bahuun ammatti har'a nama meeqa absee beektaa mi absee hin qabame. Ibsaan bakka asuma ijoollee saayibaa hojjesuma arba'iin dhaqeetuma deebi'a. Maaliif jennaan anaaf inni illeen akka barbaannetti olii gad deemnee bashannanuu hin dandeenye si galee qabaan waan heddummaatteef taaksii keessaa si baasanii siidhan habibti. Guyyaan nagaa hedduu jeetiin mana kiyya taa'u jira hunoo. Namni tokko bahu hin jiru hin bahinaa wallaahi hin bahinaa. Habibti dhiiseen sin jee. Ani warra Jaarsummaa waan kiyya bitadhu bakka jedhee kuna. mana keessatti qilleensuma akka fudhatuuf ijoollumaa hojii aluma taa'ee dhufa malee ani gabbaan jiru maaliif jee baajaajii keessaa si fuudhan taaksii keessaa dheengadda nama meeqa qabame akkatti osoo hin arguu na duratti jechuudha. Har'a har'a namni guuramaa oole Saudii taate bar wallaahi har'a. Wallaahi Arsee arsii ni beektaa inni ni qabame. Kunoo sila ijoollee laayivii irratti dubbataa turan. Kaayiroon Su'uudii taateetti bakka namni kun akkumatti walitti qabaniituma karaa Itoophiyaa faramtee Itoophiyaa si darban. Wallaahi Lammadaa si deebi'uu hin dandeessu yaadi nama meeqaatu jira. Ispoonsara naqatee kataa'ee eeggatu jiru jira. Namni hundi hiree waa meeqa godhatee taa'ee eegu jira ilmi namaa. Achirraa fuudhanii si waggaa meeqa wanta kan qabaanne si carraa biyya biraa eeggatu jiru qabanii yoo si darban rakkoo. Baxaamiin namni qabamaara namni nama. An duraanuu Ture ba- just an duraanuu haala gadi hin babba'u just garuu gaa akkuma jaarsa kiyya hojjefataa jechuun gaggabaana turre hanga baanu sanuu dhiisne habibti hin sodaadhaan waan yoo Maal gochuu qaqqabantan gadi baatan? Ganaa mana galuu deemanii jedhani mana fittashaa jira dhaaran. Yaa intal rabbiin nu bakka waan rabbi jee hin oolamu yoo gaa habibti yoo biyya galee isaanii Baatiin kun maal mee maal maal? rakkadheetteti rakkoon qabu. Afuraffaadha. Yaa rabbi na fid na baasi ati. Silkii boossaa Ayyuu qilleensi seensisnaa. Ana immoo gi wallaahi. Wallaahi laaziin fittashaa jira dhaaran. Yaa rabbi dafii amma amma sabtiitti na baasi. Rabbiin jee bar ni taati. Laal urjiin tun akkanuma itti laa kanumarra wallal urjii Ani ammallee laal. Qoy takka. anaaf urjiin tun kanumarra wallal maal seete laa urjii Dhaggeeffadhu maaki ani feetu jaalatte zibbitees. Ani rabbi harkan jira. Wanni kun yoo rabbiin urjii ni taati. haay Waan inni jaalatti wanni tokko. ati bar rakkoon Ni tantee maa galti inni taa ni beektaa galti. Anaaf urjii warri dhageeffadhaa jara keenya. Urjiin tun anaaf obboleettiidha. Bexaam ነው የምወዳት. Garuu wanti anaaf isiin irratti walii hin galle baraa keessa osoo ciisnuuti jechuudha anaaf isiin baraa keessa ciisu jira. Ka waraabessi waawuu jedhu ciisnee wajji ciisu jira. Ara urjii waraabessaa iyyaa jira jennaan waan rabbi jee hin oolamu. Haa ka waraabessa sagalee dhaga'u jiru waan rabbi jee hin oolamu itti rafti guys. Indee ati akkana taanaan bar foolisiin osoo jirtu rabbii jira kottu asiin dabarranaan jetta. Haa rabbii hulaa banadhaa ati rafaa jee habibti. Inni ni dabarsite kinamu ni qabama. Dibaadariin Jennaan fiddu yes ni qabama. Ni hin qabamte Of eeggadhaan bar riiskii barbaaddadhaadhaa jee bar rabbiin. An samiirraa isin irratti gadi hin buusuu jee. Habibti mana hin jira duuba manatti dhufanii aga ulaasa dhadhahan wayin itti dhaqe san isaatu el ergee jechuu bar. Maalin godhuu danda'ame? Yoo if eeguun bareedaaree urjiyyee sheekni fedhee alimni fedhee hulaa banaa godhee irra fu wallaahi rabbi osoo sodaatu numa cufata. Sababni ilmi namaa rabbiitu fidee numa ja'a garuu sababaa jira bar sababaa jiraami habibti. Ani sababa gaa haga ilma namaa takka ta'etti bar namni ni sababsata. Urjii duba foolisiin amma osoo achi bira dhaabbattu maakii kottu shunkurtii binnaa aara urjii foolisii achi bira jira rabbi yoo waan rabbi jeen oolamtu jedhamu foolisii san osuma arguu dabara. Wallaahi billaahi akkanatti akkanatti dhufee tokkotti walallaa jee qaxxi jee dabaree qaxxi jee ol seene. Dabaru ani. Irraan kaane. Ani hin dabaru laal of eega. Yaa rabbiitu dhugaa keediti rabbiin nama eega garuu Rabbiin nama erga garuu Maal godhee shorxaan nu dura jira tsaxxi nuun jettaniif ililliin fincaan ofirratti fincaa'uudhaan ni fiigne. Ma Zanaa jettee kaznaa wajjin jirtaa mi'a guyyaa san. duuba oolmaan Ati kaznaaniif isiin zanaa jedhanii nuti Maal goone? fincaan kiyya fincaa'een oole. Guyyaa takka garuu fincaa'eera ofirratti wallaahi. Habibti kaayyoon qabuutu guddaadha. Wallaahi kaayyoon qabu guddaan hin fiigaa waan osoo arke. Innaahuu sodaachuu keessa jechuudha. Innaahuu sodaachuu keessa. Habibti inni fiigaa maal gaara ciraala hanqa gaara ciraaluu gahutti fiiga laal. Maroot መሰለሽ እንዴ የምሮጠው እንዴ ቀላል ነው እንዴ የምሮጠው? ትቀልጃለሽ ati. Maakii maal taate namni si hanqana qabu takka hin dhaabbadhaan. Warra Su'uudii koflaa turtan ilaalli keessan harkattanii qoy. እንዴ takiifa naa banne. Laa Ni yaada wanti takiifa. hundi namni amma Itoophiyaatti nu galchuu nama hin jibbisiisu garuu namni hundi waan hundi gisee karooraan sii ta'e bareeda. Addunyaa kana irratti akka ati karoorfatteetti hin jiraattu garuu akka rabbiin sii hayyameetti jiraatta. Garuu karoora karoora kaayyette keessaa karoora 10 yoo qabaatte 9 yoo siin taane takka sumaaf taati laal. Si galee? Bakka fedhe dhaquu san Ameerikaa takkiin Kanaadaa dhaquun kiyya kan qabu alhamdulillah. Rabbi sana eeguun kootii bahan jira guyyuma naafe guyyatti kana manaan bahu galgala galgalan istiimii fi wanni naafe bakka rifeensa tolfachuu sanuu galgala yookiis manatti yaammadha. Habibti rakkoon hin jiru bar UN jalaa ba'anii paaspoortii jiraatudha. Eh? Qoy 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 qoy. Way good. Kaayiroo garuu maal taate akkana taate na dhibaa jira bar wanti kaayiroo kun. Ganaa maskootii irraa wallaalu Natsaannatii qabnaa boo. Atuma waraqaan qabaanne iyyuu duraan natsaannatiin qaba. Kaayiroo namaayyoo wal tumte illee ispaaltii kanarra gabbaatee abbaa feete walitti dubbattu. Kun amma maskootiidhaan wallaaluu taate bar. Ganaa bakka siree irratti ol baanee soofa irratti ol baanee wanti Eenyu sagalee majliisa ta'anii? gubbaa irratti ol baanee footoo ka'u deemnaa jechuudha akka warra Suudii sanitti. Because warri Suudii illee bar Wanti siree gubbaa taa'anii footoo ka'anii post godhaniif haala gabba'uu waan hin dandeenyeef yoo Warri shorxaa kaayiroo sodaatanii. siree irra taa'anii footoo ka'uu deeman yaa rabbi. Isaanis shorxaa sodaataniiti malee way ka'uu jibbaa way ka'uu jibbaniiti. Peepsii fi mirindaa wal wal cinaa ga'anii wajjin ka'uu. Yaa rabbi kanatti kaayiroo keessaa na baaste alhamdulillah akkam baheetti hin lakkaa'an. Amma atuma na qabanii እንትን hin qaban. ለጉብኝት እንደመጣው ነው የሚታየው። ወረቀተ kiyyan agarsiisa jedhaan baasee. Namni na tuqu hin jiru. Namni na tuqu hin jiru. Gud bakka akkasitti baqaa baqataa kana sababa sababa goggodhaniituma iqaamaan qabdan maaliin qabdan jaanii iqaamaa tana gisee dhahachuudhaaf mugammaa deemtan gaayis iqaamaan duraan baatii takkatti isiniif dhahan waggaa sadiifatti isiniif qaban. Waggaa saditti maaliif isin qaban beektaa? Yoo akka tasaallee qabamtan haa hidhamtan jaaniti. Namni akkamitti qaxaroo waggaa 3 beellama waggaa 3 isinii beellama. Ka duraan baatii takkatti isiniif dhahan deemtanii akkam fagaattu guyyaa 30 Nama waggaa beellama 3 sii booda godhan. iqaamaa baafatu jira. Waggaa 3f beellaman. Anu waggaa 3 naa beellamani dhaggeeffadhu. Waggaa 3 bara 2030 faa siin jaan. Akkatti waggaa 2 waggaa 3 kasii beellamaniif akka tasaa yoo poolisiin illee qabe haa qabuudhaafi malee wanti duraan baatii takkatti beellamamu akkamitti akkana taame. San booda poolisiin dhufee iqaamaan qabdu jee siidha isaan iqaamaa baatii 3 waggaa 3 sii qaba kabeel waraqaa beellamaa itti agarsiistullee sin dhagaan si hidhaniituma si farramsisanii biyya si galchan. Bataam Wallahi Kaayiroon baay'ee Saa'udii iyyuu wayya bar Saa'udii mana hidhaa galtee deemta. As bar takka takka amma ilmoo qabdi takka dhiyoo kana baddee buuteen si dhabamee jira. Wallahi ilmoon si nama harka jirti. Isiin ardalloo ammoo maalitti qabamte? Ilmoon siin duutee isiin hin qabamte. Mana keessatti ilmoo dhiistee biddeen bituudha gadi buuteedhaan. What? Wallahi adus. Wallahi Ah, Wallahi Eertiraan qabamtee ilmoo mana keessatti duute jalaa. Duute? Duute. Ilma waggaa meeqaa? Xiqqoodha. Wayinii akka tasatti Isiin waa bitachuu buute qabamte affanamtee duute ka mana keessa. Isii eengadda immoo abbaan jalaa qabame immoo jarri amaan mana cabsanii baasan ni beekta san. Bakka amma biddeena bituuf baateetiti san booda haadha gaa wagga guyyaa meeqa hidhanii san booda akkasitti ilmoo mana keessa duute jechuudha. Yaa. Reefka ajaa'ima dhagaan. Atuu boossuu affanamtee gaggabdee fe'amtee wala duute mucaan. Aboo rabbiin isaa Kaayiroo haa fixu. Duuba akka dubbi Habiibti.